Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaaf hordoftoota keenya jirra jirtu bakka isin jirtan nageenyi haa jiraatu. Kabajamtootaaf hordoftoota kiyyaa har'a namitti hajii takkatu dhufee jihaan filima Turkiitiin malee akshinii Hindii san achirraa laalte san jihaati irratti takka takkaan laalte walumaa galaan waan isin waan dhooftullee haffastee dhufte taateen beeku micayyoo kam asii rarraabtee asii wal dhooftu argee hirriba keessaa dirqiin nagaasanii akkasitti adda baasee balbalatti cufee lolaa dhayxee kuttee tumtee micayyoon kama keef jettee fuula daddaalacheessite wayii ol kaatee dirqiin fuula dhiqattee faxaraan dura ammoo sun amma waan tokko wayyooftee quqqufa'aatuma kun as kaameraa footeetti akkam si goote jaan? Na argine waan. Kanuma na harkistuun arge. Eessa argite? Rifeensumarraan eegalte miti. Eeyyoo. Oggoo ani garagalu ishuma qabdee na tumte. Duba maal jettee ka? Waan balleessinee rabbumaa isitti hin deemu hin jennee? Lakki. Waan balleessee inni qabu gaa waan balleesse. Oba takka waan balleessite qabu. Maal balleessite? Maal balleessite? Maal balleesse mucayyoo caaltuu saniifi malee almaan irraa gola namicha maraataa san akka inni hunda leeydu. Jechi kee maali namtichaa waliin deemsicha argite moo maali? Eessatti na argiti kaa viidiyoo madalaynee gaa mucayyoo caaltuu barbaada deemnu sani. Sanumaaf na shakkite. Daa'ima caaltuu sanirraa gaa guyyaa gabbaanee barbaada guu deemnu sanirraa na shakkite. Haa daa'ima caaltuu barbaannatte guyyaa baate isaa hunda sanumaaf shakkite? Egaa waan biraa maalirra? Jechuun kasi gaasaa irraa barbaada. Egaa. Walumaa galaan kabajamtoota hordoftoota kiyya maasha Allah jihaan taate malee jechuudha sonaa biraa taate sila ati walumaa galaan harka duutee oltee micayyoon akkuma argitan qal'ifullee gabaabdullee daa'imas jalaa akka kun maali yookaan isaa kanama tumsan musaaraa keessatti jeetlii miti eenyu tokko. Akkasi jala qabdee jechuudha waan sisi goote maamiira waan sisi goote. Walumaa galaan kabajamtoota hordoftoota kiyya dhugaa feena waan kolfanillee miti jechuudha. Soomanarraa furtee oolte jechuudha. Ammaa soomanarraa furtee oolte. Ammaaf ammoo hajji bilbilee yaa akiika rabbi balleesse rabbi isaa balleesse jechuun illee hin jedhu isallee sooma afaanii qaba. Yaa wala nurraa qabdamoo atillee akkasan maqaaf jaarsa inni si bilbilee nurraa qabdamoo yaa akii ofirrumaa qabna amma nu bira tarte amma dhugaa feenaani haasaa bira tarte jabeessineetuma yookaan ofirraa qabnee akkuma hattuutiin manuma qabnee yeroo isin dhufte harka lamaan hiinee yookaan hattuuf dhuftee jennee waa waliin qabsiisuu taate. Malee walumaa galaa jechuudha. Kanaaf hajjii waamee amantii tana obboleessa kiyya. Namichi sun Rakkin laa jaarsuma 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 kanaaf obboleessa kiyya akka goote godhi. Laa maraatullee miti mee dhiisi dhiisi mee dhiisi mee. Jaalala akkana godha. Laa mana namaa dhufanii waa wanni ta'uu maraatumaa miti amma tuni guddoodha dhiisi kaate. Tuni guddoodha ima kolfa malee anillee dhugumaan numa kolfa malee guddoodha silaa dubbiin guddoma. Osoo mucayyummaan tun aartee sikkiinuma fudhattee waraante takayyalu wanti tun dubartii mataa qabdee maal goote osoo xiqquma yookaan yaani walumaa galaan rabbi nu oolche. Kanaaf ammoo hajjii amantii tana kottu jedhee inni taa'ee eegaara. Waan inni jedhullee kan waliin ilaallu ta'a walumaa galaan kaameraa dhohifadheetuma eegaa obboleessa kiyya. Isinitti illee dheeresse walumaa galaan isinitti dheeresse haa qophii kana xumuraan wajjin turaan affeerraa kooti. Maalo? Seeni maali maalaan gurraan si hajjii gochuuf hin jennu sanillee afaan hin jennu. Seeni. Maaltu maal? Taa'i. Musiiba si bu'e abbaa musiibaan buutee hadhallee akkam goote iyyuu si musiiba waan suusa kane. Musiiba maal? Musiibaan guddoon tana inshaallah rabbi nama haa baasu jedhanii kana kan santu bu'e. Laa ilaaha illallah. Wallaahi amma kai kai waa keessa qabda. Amma dafii gaali nasiima waa keessa qabda. Waan maal? Nama mustashfaa hin nama gaggabee jira. Namni maal? Nama jaartiin tee sun dhuftee kunoo mucayyoon rabbi Ramadaan amma laal nasiima wanni haasaa haasaa jaarsaaf jaartii keessa baheera nama nasiima obboleessa kiyya tahammalattanii tahammalatta dirqitti osoo tolallee hin ta'in nama itti finnee wanti kunoo isan nu erge jennaa ammoo obboleessa kiyya kafirummaa walii qabaannaatii maalii fi saahibummaa garagara. Jaartiin teessame. Maraatuu sani kaata nama maqaan jaartii ta'e maa waa akka taaree walii kaarraa qabda. Nasiima waa akkachuu hin dandeettu. Maal taate nama? Micayyoo namaa dhooftee gaggabsitee mataan dawwakee akkana kunoo haa. Dhaynee amma hakiimi finnee waan isiin taate kalaqa jirtu kaan laalchifnee yoo waa si baasisiifte hojii tastaahil ni baafta. Yoo nagaa taate siif carraa keeti garuu immoo daa'ima namaa tumtee dawwaqsisiiftee kunoo. Maal irra wal Lafarra asi dhuftee abboo asi dhuftee maal irra wal nagaa fattaasaa? Duuba maal beekara si nama beekoo? Mijaayoo asin dhuftee maalirra wal gaanii gaafa taatu muudhaa dhuftee achi kaatee dhuftee tumtee osoo isiin achitti dhayite maalirra wal Sababni gaanii. irra wal lolanii maali? Reebaan sababa isiin mana achi dhuftee wanni asitti tumteef maali? Maal bee sirraa shakkite kaa. Maal narraa shakkite? Maal bee hara muudii akkana xixiqqoo tana Mustafaan bantu waan feeterra walii haa galan nasii mana waan san jaarsummaa teettee na gaafatta. Waan maalirra wal gaanii amma immoo mijaayoo miidhamtee ciisaarti nasiima. Anaaraa fi abbaa mijaayootiin illee ga'uun barbaadu obboleessii. Yaa akhi isima tumte irraa gaafa taree maana yaamte isima yaa jaartii asii yaamtee maa isima. Nantu dhalaa wajjin haasaa? Dhalaa wajjin haasaa amma dubartii wajjin haasaa akkamiin nu geessire? Osoo jaarsa qabdu dhalaa wajjin haasaa abbaan. Yaa akhi namitti qaata hiikeera obboleessi kiyyaa. Akkanaa dhiifi Mustafaa. Harma hiite abbaa isii waan argine kayya hiitullee hiite waan jibbaa kenniteefi. Hin kennineef isaa. Isin asirraa haftee Yaa akhi namitti anaaf isuun mana walxaan jiru beeku. Nan dagan waan akkasii keessa seenu hin dhagahu waan akkasii obboleessa hin dhagahu. Isii maa fira dhumne. Isin awwa bakka isheen laftu qabdee rifeensa wali hiitee lafa akka hiitee dhumte akkamii ofirraa dhoofti. Sikkiina garaa kee ture waan. Sikkiina garaa mana Mustafaatti kaani amma walumaa galan sikkiina garaa keettu rakkoo qabu gaafa fayyite amma fidi akkamii fidi. Birriin Jihaan birrii hin qabu maal birrii maal si goona reen bakka fuutee fuudhi isirraa fuudhi. Seen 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 isirraa fuudhi. Walbee taa'e. Eenyu rafu? Namichi osoo irraa fuudhi. Nan dabalu naan Yaa saa. akhi gadhaa. Ofii seensiftanii keessa. La. Nan dakalu. Itti dawwali irraa fuudhi keessa. Nan dakalu. Akkana Mustafaa. Ayisi ayisi Maal qabu. taate? Maal taate? Akkam maal taateen tun? Maal taate maal taate taa'isa? Maal abbo gama gamana. La la seema. La la akka saree gama gamana ammaa nu kaatan abbo. Akka saree nu arrabsiis jirtaa abbaa. Mata mana arrabsu namti. La se amma mudii. La la na la na la na arrabsu mana kan namti Mustafa. Seera seera amma. Seera seera. Waa siin jedhee amma bakka arrabaa jiru. Bakka bunoo maakimii fiddee miciyoo mara marsiiftee kabajamaan jaartii ta'e la jaartii teeti jaartii teeti laakin nan dakalu talla shanii talla Ana si erga abbo. Maal jetteen maal jetteen? Maal na si erga lala maal Lala, maal jetteen? Yaa kenniisme inni sitti sitti ergine mere Ittiin ergina akkuma qabu akkasii oolte. Ooma takka ittillee ergin bareeda bakka itti ergine iyyuu. Akkamitti Osoma itti jaartii ergin jaarsa malee baata? La osoma itti ergin fidda jaartii ta'e waan taate. Waya itti ergite itti erguu baattee nu dakalaasa. Yaa akhi isii waa kadhi sin jedhan jaartii yaa miti. Si taamu sin. Akkami waaqata? Namitti ani waan jedhu dhageettu akka jettu qofa. Maaltu nu dakalee ati ati dayyuusee taatee si qajeelfachuu dadhabde daa'ima tumti mana dhuftee. Kana Mustafaa. Kalaas atillee yeroo isiin tumsa. Irra faana Tumtee mara tumtee mara lolu. Ma sooma kiyya guyyaa guutuu isiif jecha qoqqoone abbo. Akkasii mire. Ramadaana. Tama amma lafti galgalaati. Dhaqaa isin lamaanuu. Isiin maa jirti? Tuma halluu rabaa. Isiin ni tumti. Nasiima isiin ni tumti beektaa amma achi. Garuu akkamii fiti taadhaati waa hunda laalchisi micoo namaa laal nasiima. Osoo haadha abbaan illee hin gahin. Osoo seeraan illee wal geennee qabanii garee malee asiin darbiin nasiima. Ana wanni seerri waan isin balleessan hidhamuu hin danda'u seerri dhabbii kennu. Jaartii teeti ba? Jaartii jaartii ilma kee yoo ta'e waan inni balleesse waan hidhamu. Kasanii. Wanni seera bira. Kasanii. Kasanii san seera kennaan inni wanni hin taate ammaaf akkamii fiti baay'ee. Maal laan qabu naal geessi gurri. Akkana Mustafaa aboo kayyamma argine. Yaa akhi maal laan qabu. Kai ituma fiti mallaqa kan qabattaan jira illee haate uummata akka mallaqa dhabuu kee arginaan ufiinuu si dhiisanii ishii tolallee ni yaananii. Yaa akhi dhageeffadhu amma mucaa namitti sun amma hunda kana hunda godhaatu hinaafaa beekta. Maal godhaa? Dhageeffatu hinaafaa miti. Anaa qabata kan godhaa. Dhageeffatu hinaafaa miti. Anaaf si jidduu waa takka akka hin jirre namni hundinuu beekame. Amma dhugaa goonu. Akka dhugaa haa goonu. Akkam? Goon sabaata ammas. La safaata jedhu. La ammallee akkamii fiti kai booda asomna. Dhageeffatu safaata miti. Amma booda asomna akkamii fiti. Dhageeffatu akkuma jiru kana nu anaaf isiin mana hiriira. Akkuma amma mijaa'ee jiru baba. Dhageeffatu dhaabbatama hin geessa. Hin geessa. Kai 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 tapha. Haasaa Ayoo biraa dhageessitaa. Qabee. Haasaa biraa dhiisii jedhee. Dhageeffatu ba qabee mana keenya geessa. Mana keessa kam? Manoo keenya manoo keenya manoo isiin ibsan geessa. Ruhi illee keessa fuudhu deemta abboo godhuu biraayyuu adii qofa isin jenna. Yaa akhi dhageeffatu qaba. Ayoo mana Achi dhageessisaa. geessee waan waan isiin isii tana dhoofteef sababa isii irra dhaabattee dhoofte maaliif akka tumte achuma isii gaafadheetuma isin maal haakimee geessitu Eenyu? isin maal sun Situ amrii irraa qabdaa keessatti? jechuun ka yoo Dura amrii amrii irraa qabdaa? amrii akka yoo yoo amrii kee fudhanne isii isii baaseetuma kalaas La la amma hiikan jettu qoy dura hiikenaan hin jenne amrii kana. Yaa sii keenan booda La ilaha illallah. Si hiikennaan bahu diddemii? Jedheen guyyaa mee guyyaa mee jedhanii yaa bahuu diddee madaarte malee. Amma kalas hiikeen isii san seeraan jetta. Kan miiciyoo akkamii geessu. Yaa kana birriin qabu bilisi. Dhugaa irraa feeta. Maaltu dhugaa yeroo kana? Ammi sa'aatii hin qabu maal? Feetu kalee ta'e gurgurtaa feetu dahaba isiin fuudhuu deemtu sana bitee ka dura maanaa maane dahaba si nyaachise tun san isa gurguriif eeyyuwaa. Wallaahi billaa kalee kan gurguru qiyaaman bule. Kalee akkami kalee gurgura boo? Barmeejaa nama mata zoonu jira ta'uu ku jira. Yaa yoo yoo seera kadhee anaa miti joo isin dhayimi. Eenyudha? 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 Jaartii dhayimi. Jaarsiteetii miti ree? La isii Nuti sisii qabatama jaartii. Dhagee wal isii mire. Beena naa walumaan dhandheeti maa dhuftee jennee gaafannee seera himnee. Seeratti himna. Ee ni himna ati. Amma tapha ijoolleetti deebitee isa? Ijoollee taphni maal? Boon qaanfattu ati. Maa qaanfadha boo? Nama guddaa aboo guddaa barqaanis guddaa yaa fi ramni rabbii keetii. Tamaamee amma isii mucoo tana geessuu fi ammallee an qabuuti. Maaltu si maaltu nu dhibee waan akkana kana nu naqamme. Ana ana. Masuuliyatti ta'an malachuu fuutee manatti hin galtee kun achi dhuftee. Humna kee ol taate akkuma. La humna kee ol taate akkuma godhee. Duba nutu nutu idaa isin itti galtu nutu mana taate. Humna kee ol taatu. Situ ta'an malata. Yaa ammaan seera dhagee amma booda yoo namitti yaani nama dhootee yookaan waa waraantee waa balleessee ittiin gaafatamu hidhee ofirraa waan galchuu deemu barbaada. Hajji nasii maal ati sharafa qabdaa sila? Sharafa maal? Sharafa qabdaa yaa obboleessa. Sharafa jechuun karaamaa wayii qabdaa. Kabaja jechuun feeti? Kabajaa wayii kabajaa osoo hin ta'in karaamaa jedhamu jira waan tokko. Hin qabdaa? Jaartii ta'e waa balleessitullee ni fudha jedhimee gadi akkatti kabaja san godhu karaamaa san godhu wayii. Okay dhageeffadhu. Dhagaye. Isin balleessi hiikee osoo Koo kana siima. Waan doongorin ati. Koo Hin argine. doongorin kaa osoo hin fixatin. Yoo atamma yoo isin balleessi ni fudhaa siin jedhee amma siin jedhe yoo mucoo tana mana yaalaa keessanii rakkoo irraa argame ni fudha jedhee waadaan seene birrii akimii ittiin geessu hin qabu akkam taate. Amma karaamaan qabdu qooyati karaamaa qabaachuu baattellee si dhiibna nasiima yoo sharafa sin qabu karaamaa sin qabu jette karaamaa nama hin qabne jaartii isaallee karaamaa nu biratti hin qabduu mire wal faamna nasiima guyyaa sana immoo jaartii tiyyaa maal kiyyaan hin jiru nasiima. Yaa obboleessi kee. Dhagaye kaabulee san siimaan jiru. Namaati jaartii namaa jennee xiqqoo mataa jalaa qaban nama leenu osoo wandalaattee taate isiin waa barbaaduu dhuftu sharmutaan jennee gitaara buufna yaaqee dhalaan mana nageenya seentee takku waan nu jechuu hin dandeenye amma achillee hin jettu. Garuu ammoo jaartii saahiba kennaati ni kaayisaattu irraraa jechuun malee osilaa wallahi hattus jennee Oguu balleessi sharmuu oguu balleessi jedhan hiike sin jala. Oguu ishii waa balleessi. yeroo ishii waa balleessitu ni hiita yeroo ishiin waa tolchisanii ta'e awwa mucaa Laa dhageeffadhu. Kaaboo rabbi godhe yaa. Laa dhageeffadhu. Dhageeffadhu sii himadhu. Yaan dhugaa fi taate. Yoo fete tumte yoo fete dhiifte. Odoottu qariiban tokkoffaa kola No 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 no. Namitti dhugaa dubbachuudhaaf anuu akka itti ofirraa hin barbaadaa obboleessi. Akka itti eegu Akka ofirraa itti barbaadaa jiru. Yoo mala isiisa itti ofirraa yoo qabaattan naa yoo kenna. Amma Kalaas yaani humna kee ol taatetti. Mala ittiin hiitu nu sii kenna. Ammaaf kan yaaqee mi fide ayyee. Haakimi maal Daakuma isiillee wanni isiin hin qabdu ati yaaqee. Isin telefoona qabdi qoy. Telefoona kiyyee asii argu jira. Karaa seesuma fuudhi gurguri. Eessa argee fuudhaa kee? Micee haakimi fidiin. Ana jalaa godhu isitee akkanatti kun Wanni isiin qabdu fuudhi baaboo. Telefoona malee yoo xiqqaate baatii meeqa taara akkana telefoona qabu. Maa maaliin gootaa telefoona illee silaa qumaari waan taphattee barfitta dhugaa qabdi sirraa fuudhu. Mee amma eella micoo akkam godhare amma amma warratti illee fidee mallaqa qabani. Warra fidee haakee haakimi fida dhaadhaan micoo. Atummaan keessa maal? Ani qabu kaani haakee ofii dhahee keessa silaa mallaqa duniyaa bukkeettu narraa. Ana adda eetuba. Jaartii Isii isii bira keessi keessi ni kaala maal? Ani an dhalaa wajjin hinaa soori beektaa. Dhalaa wajjin haasoo isii sodaatee atuu barra. An dhalaa wajjin. Laa laa isii sodaatee narra haraka jirta. La ani dhalaa wajjin hinaa soori haakee nasiima. La anas anas eeyyame haasee haa. La hinaa soori. Yeroo ofirraa waan namni jedhe. Ana to'a. Yaakee isin geettu arba geetti mijoo tana mee maal jedhe? Yaa arba geetti mata masaa harka marattee lafa rakkifte karaa dhuunfaa biraan jiru. Mata sana kesiin mee akka mataa mara dhunnaa eegattiin. Akka isiin mataa mara harka mara dhugan gajjad meettiin mi? La yaani yoo ofirraa dhoofte osoo ofirraa dhoofte yesuus hin deebite yoo atamma akkana jira Raji. jala jalaa gajeette borullee Sama raji. Haa kanaaf akkasitti tumti. Amma mijootu yookaan sii barage. Tuunillee boruu deebite. Tuunillee yookaan sikkiin hoydii waraanti yaa obboleessi kiyya guyyaa san waa anaaf sillee hidhatti hoggaa meeqa meeqa shamna nasiima. Yaa wala waraana. Dhagi, dhagi. An harka isaa fudhee obboleessi. Ati illee of eeggadhu. Yoo fite waraana yoo fite waraana ta'uu waan hin jiru. Kanuma. Wala. Uummata Naqu. Annan naqu obboleessi. Yaa akii amma sitti meera akka ofirraa baasu. Yoo san qabrii dhaynee si fuuna ilaale qabrii dhaynee si fuuna barsillee. Anammoo xiqqoo booda waraqaa barreessee ismi galchuu ta'e obboleessi. Akkam ta'uuf? Xiqqoo booda xiqqoo booda. Gaafi nama tuyte. Eh. Amma booda yoo isii waa balleessite ittiin gaafatamuu jedhee waraqaa qicciisuu mana gochuu deema poolisi. Kana beekaa. Namni har'aa asitti dhufee mana namaatti nama tume booda bakka biraa dhaqxee hinaaffaa fi nama waraante eenyu gaafata ana amre kanaafuu ofirraa wanna gochuuf deema. Jaartii isaatii qabachuu dadhabdee qismii jira. Walumaa galaan hadharraa. Feetu waan feene goona keessaan qabdu ani jaartii feeti miti jechuun har'a dhasii mala gaya nama karaa miti. Mushu waan fete goota. Dhagaye, oga. Mushu waan fete goota sun tana yoo isin situ. Yoo isin ati ta'e duraa hoota mijoo hoota baate. Mushu lafumaa kaatee. Taata mijoo hoota itoo. Tana jallisaaf taroo. Sanni gaafata. Dhagee yoo mucoo miidhamtee jiraatte akmi geessetta. Gee yoo diddoo yoo maal si geettee bana. Yoo diddoo seera jira fedhe seera. Aha seera dhaqa. Maal goota? Aboo xalla kanaan jennee malee Xallaquu deemaa sin jedhe. Tallaqee sadii rabbiiti ni kee mana deebiti jettee. Inni diddee sin jedhe obboleessa. Kalas akkas taanaan amma mijoo geessinu. Ani hiikumaaf deema isin dide. Maal si Hin barbaadu naa amma maal jechuun amma maal amma hiika amma isa deemuu deemtu jechuun kaatee fakkeenyaaf. Amma. Akkuma basiidha kanatti. Ammoo hin gararee isa deemu deema. Miil olma kaatee mii manni kiyya kun bara mana sharma qabu. Ol seenanii tuma seenanii baammi. Laa inni silluu daree. Dhagaye la mucayyoo fuudhii deemiin mustashfaa keessa. Yaa akii birri hin qabu sin jedhe birri Amma jaartii xiyyaa hiikanaan hin jenne koo hiikanaan hin jenne. Maallaan qabu sin jedhe. Hiite ol hiite yoo isii hiikeette jaartii mutallaqaa bira dhayinee wal faamna yoo ammoo jaartii ta'e taate. Hiikee si hiikee sin barbaadu. Kalas sin barbaadu Deemi jennaan isin didde. Sadii rabbiitiin hiitee mira koo irra siima amma naan hiitee sadii rabbiitiin. Ni kaaraniin. Maali hiite koo abbo? Maali hiite? Ni kaaraniin. Maali hiite koo kana abbo? Si hiikaa jedhe. Sin ani amatu wal ta'an jiru wal dadhabne. Abbo si hiikaa nagaa na biraa deemi jedhe. Abadan akkana qabri illee waliin seenna malee si biraan deeman jette. Kalas waliin seenaa tanallee fuudhii hakimii fidee achumatti see wanni godha ayyo. Qabri waliin seenuu Yaa obboleessi kan Beekan qabu. Aboo dhaqee maasitti tume. Maallaqa qabu sin jedhe. Jaartii ta'eeti sin jedhaa. Kana jaartii ta'e yoo taate dhaqiiti sitti tume mucoo taate. Warajji wanni Haati mageessi jedhi. Nasii mala gaya obboleessa kiyya yaa hi nasii himaa. An barhaala tokko ammallee si sabsiisuu si taasaadha. Si sabsi Mustafaan akkana jedhes na kadhates narraa dhabes hattuu fi bar. Akka ati tole hin jennellee wayin beeku seete sana. Tama birri naa liqa sin keessaa. Isin Aboo birriin tee duniyaa bukkee ta'e ka dulloonni dhuftee mijoo daa'ima mana na tumtee kaatee birrii kiisa kiyyaa baasee tamam isin qabdi maallaqa qabdaas maallaqa. Akka Sii kenna. Jechuun itti maafii raayitee booda barbaachisa kafala. Booda barbaaddee. Kafaltaaf. Duuba yaa akii qabu reen qabu isaa bara duuba hin du'a. Yaani amma walumaa galan kalas namitti as nuu fidi as kaayi deemi mana kiyya dhuftee mana kiyya. Ayyoo kan mana keetii yoo dhaqallee. Laala yeroo ishee as dhuftee as Sooma! as turtee deemtu sani Sooma! dhiiftee amma na yaamtee as naaf fideen kuni. Sooma! Maallee abboo Abboo sooma. kana hunda waliin isee taate. Sooma sooma Sooma. sooma kiyya ofi cabsaatu man saati guyyaa guutuu beela olee Hin jaasitu mere kalas ee mucoo qabadhuuti mana kiyya dhaqi. Mucoo maa tumte jedhi amma gaafa saba tumte si ta'antu san booda akmi geessi jedhiin yoo isin didde seerri hin jira seera keessa obboleessi. Seera dhaqamii? Kanaafuu dubbiin danda'u. Seera dhaqamii? Kalas tamam okey. Ah kot kot eh. Ah haji. Amma achi sifraa mana kiyyaa bahu miti inshallah. Miila kee miila keetiin gara mana kiyyaa rabbi sin baasini sifraa kan sheek. Sifraa mana kiyyaa. Ah kabajamtoota hordoftoota kiyyaa kun argitanii jirtanii kakabaroo dha'u tonkolonyaa ta'uu gairra dhaabatu isa sana hundoo itti jaarsite. Kamtu kam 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 himatanii kamtu sirna qabaa kam kamtu waa silaa jaarsaa fi jaartii kamtu masuuliyatii irraa qabaan beekamu walumaa galaani. Anillee ammoo wama jechuma safuu takkaaf gaafadhe malee tana irraa argachuu illee miti. Jedhe dhabees jechumaa fi tuni naaf sirna dubbiidha. Isii ammoo homaa miidhamteellee akkasumara miidhamnee dhugaa feenaa jechuudha. Wal loltellee rifeensallee wal qaqqabdee ammoo haguma inni rifatu mee waa ka miidhaminsi isii osoo taate ofiiyyuu hakimii geessaa nu mana kiyyatti waa dhaamtee isa waamee hakimii geessin jedhuuni. Garuu ammoo hagam takka yookaan masuuliyatii qaba. Osoo isiin waa balleessite jechuudhaaf dhuguma waamee gaafadhe waan tana. Walumaa galaan akkuma dura jennee kamtu kamirra jiraayyuu hin beekne argitanii jirtanii jechuudha. Kanaaf ammoo kabajamtoota hordoftoota kiyya. Akkasumatti ammoo yoo isiin waa balleessite waa balleessaa jabduu balleessitee afaan irra kaa'ee hiikee bara jira yoo ishee yoo namni waa jedhu ammoo illaa bara ni hiikuuf ta'e osoma jedhu walumaa galaan jechuudha. Bishaan tokko irraa waraabanii jechuun bishaan dhuguma jalatanii nama akkuma bishaan tokko irraa waraaban jechuun sun dhuguma wallahi jaarsaaf jaartii akkanatti wal fakkaata illee waa hundaan hin argine dhugumaani. Maraataa akka wal. Maraa yaani walumaa gala. Eessumaa wal argatan garuu? Wal argatan. Yaani carrama carrama nasii barbaada argachiisee walumaa gala. Kanaaf immoo kabajamtoota hordoftoota kiyya isinitti illee dheeressine. Haa qophii keenya xumura warri nu hojjettan galatoomaa horaa bulaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.